Sangaa fardaa dulloome, sangaa fardaa dulloome, utaalchan gaafatanii, utaalchan gaafatanii, utaalchan gaafatina. Aadaa ormaan saamamtee, deessee lashee dhabdee, boo'ichan gaafatanii, boo'ichan gaafatanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Roosaatu hundi keessanii nagaan kee qilleensarraan isin haa goosaniin jecha, osoo amantii fi kutaa hin jenne bakkuma jirtanitti Oromoon tiya hundinuu isiniin jedha. Warri biyya alaa keessa jirtanis biyya keessa jirtanis nagaan kee qilleensarraan isin haa gahu. Nagaa hin qabu wallaahi laaziim, garuu dhiifama takkittumaan isiniin hin jiru. Roozaan hadhamaa dhuftee warri naan jettanii, wanti ani dhufe dhufuma matama dhimma biyyaati jechuudha. Oromoo jechuun ana jechuudha. Wallo jechuun ana, biyyi guutuun nuti tokko jechuudha. Oromoon tiya bakka takkattuu tuqamte taana ani tuqame jechuudha. Maaliif ree, warra Walloo akka akkana dhumaa jiru kana sagalee haa taanu. Bakka jiru sagalee haa taanu, biyya keessattis biyya alaattis. Ani Oromummaan kiyya biyya alaa qofa miti. Oromoo asitti illee yoo taane bakka jiru sagalee haa taanu. Rabbii jedha, sagalee haa taanuufi, dhumanii jiranii. Nama deebi'ee amma waan nama godhan dhabanii nama qalanii, ka qalamu Oromoo, ka gubamu Oromoo, ka ajjeefamu Oromoo. Garuu abaarsa wayii qabnaa Oromoo, rabbumaa jedha. Mee hundi isinatti nu gaafadha, abaarsa wayii qabna, maaliin balleessine ishee, badii maalii qabna mee ishee, Oromoo ta'uudhaan nuti? Ka dhumnuuf Oromoo ta'uudha moo maali? Ishii maali mee, ani akkan jiru ni dhabe. Oromummaan nama jibbisiistee akkanatti Oromoo jee ufii gochuun ni jibbe. Afaan keenya dubbata. Afaan keenya dubbata. Yeroo ajjeesa nuti dhima duunu jechuudha. Kan achi kan nutuma wal ajjeesaa jira bara. Numa ofumaa wal fixaa jirra bara Oromoo. Hin boo'inaallee. Tokkoffaa osoo hin boo'inaa jiru anuu jalqaanuu bo'aa jira. Garuu isin callisu foontu isin callifne bara. Maaliif ree, yeroo hundi keenya boo'ichuma, halkanii guyyaan boo'ichuma natti fakkaate. Garuu qooda rabbiin maaliif kana nu qoode? Garuu rabbii kana maal goonime ishee, maal goonime? Rabbii kana wanta nu goone ni jira. Oromoon yoomuma gabii argatti? Alatti hin boonna, biyya keenya keessa akka nu hin boonna. Uummanni Walloo dhumutti jira yaa Oromoo. Anammoo achi dhaqee kana iyyaa wali, lubbuun tii takkittiin Wallo waan kootu silaa wallaahi haa fudhattu. Lubbuun tiyaa baate nan qoccaatu Oromoo kiyyaa ji'een. Garuu dadhabee jira wallaahi. Maaliif carraan keenya akkana ta'e na dhibe. Amma akkasin hin jiru, sagalee taafii warri biyya biraa keessa jirtanis, warri biyya bakka feetan jiraatanis, as keessa jiraatan, uummata Wallootti sagalee ta'a. Sagalee haa ta'anuufi. Nuti kolfini taphanne nyaanni nu argitan malee keessi keenya madaa'ee jira. Wallaahi uummata Wallootti sagalee haa ta'anu. Oromoon dhumaa jirti. Warri biyya ambaa keessa jirtan sagalee walii haa taanu. Sagalee ta'aafi. Oromoon kalaas Oromoon kama boochaati malee kan biraa hin jiru. Wallaahi laazim. Oromoon kama boo'ichaati malee kan biraa hin jiru jechuudha. Nuti ammoo boonna, boru hin boonna yeroo hunda. Oromoon osoo bilisoomti gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'u san bilisoomti. Hacaaluu irraa deebi'ee nama meeqa dhumaa jira, nama meeqa waa meeqa ta'aa jira. Nama meeqa, goota meeqatu du'e? Oromoon yoo tokko du'e gaafuma san boonnee callisinaa jirra. Namni tokko du'e boonnee ima usuudha. Boonnee callisuun kenna. Mee itti haa fufnu. Sagalee waliif haa taanu. Biyya keessas warri jirtan, biyya alaas warri jirtan hin callisanii haa Oromoo, rabbii jedhaa, bakka jirtanis sagalee haa taanu. Uummata Walloo kanaa haa birmannu. Ishi dhumu jiran nama tokkoo fi nama lamaa miti. Haadha du'u jira, ilmoo du'u jira, abbaa du'u jira, obboleessa du'u jira, obboleettii du'u jira. Nama tokkoo miti, nama lamaa miti yaa Oromoo. Sagalee haa taanuufi. Wallaahi laazim malee. Wallaahi osoo jara keessa ooleerri naa jirti. Gubaa Oromoo kana arguurra osoo lubbuun dabaraniitu jirti. Akka gubachuu mannaa. Osoo lubbuun namaa nama dabar ciisanii boqotantu san tolu jira. Gubaa Oromoo argite sin dhumsu, garaa sin dandeettu, kafuuntu sin dandeenye, akkamiin cal'ista? Osoo Amaarri Oromoo fitte, ani Amaara jedhaan jiru. Afaan Oromoo dubbatanii baraa Oromoo. Naafxanyaan osoo Oromoo fitte Amaarummaa isaaniitii lafa hin qabanii kadhattuudhaan jarri galtuudhaan waan galtuu ta'aniif jechuudha jenna. Kana osoo afaan Oromoo dubbatanii suuraa irra ka'anii ilma namaatiin sun. Ka suuraa irra ka'an sun inni obboleessa isaatii miti. Sila akkuma kamtu nama ajjeesisiisee ibidda nama qabee suuraa namatti namarra ka'aadha Oromoo. Baraa dhumni hin jirru baraa nuti. Astaghfirullah lazim. Wallahi hin jirru. Wallahi lazim hin jirru Oromoo. Taboo'ichaa taane baraa nuti. Maali garuu carraan keenya kun carraa akkamiiti? Yaa Rabbii kiyyaati. Hin beekne yaa Rabbii kiyya, maal akka balleessinellee hin beeku. Badii wayii hin dhabnu wallahi lazim. Maal ishi maal mee maal goone ishi mee maal goone ishi maal balleessine, badii nu qabnu maal mee? Anama hin dandeenye illee wallahi lazim. Namni namaa hin yaadne maali? Namarraa hin baane namni kun. Maali mujrimummaan kana hunda geette maali? Oromoon badii qaba. Oromoon haqa isaatiif biyya isaatii yoo du'e illee, waan isaatiif du'e illee, waan isaatiif qalamas, waan isaatiif gubamas, haqa isaatiif falmatas. Biyya abbaa isaarra, biyya haqa isaa irratti yeroo tumamee qalamu, mormi namaa kun fannifamu, maaltu namatti dhaga'ama? Wallaahi laazim Oromummaa ta'uun kun na jibbisiisee jira Oromoo. Ishee mee akkamiin tana Oromoo? Sagalee walii haa taanu, hin boonnullee hoo jenne isin dhiistu qaamaa nama kana argaa osoo ammaa haadha tiyya ajjeesu jiran, abbaa kiyya ajjeesu jiran, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Kan argee akkamiin callisaan? Hin dandeenye. Wayitii biyya ambaa keessa taa'ee Oromoo kiyyaa dubbadhee qofa osoo hin taane, biyya kiyya keessatti illee galee saba kiyyaaf falmatu irra nan jira. Isaanitti osoo na dabalanii irra naa jirti. Wallaahi laazim. Akkatti gubata lammii kiyyaa arguurra isaanitti osoo dabalamee irra naa jira. Wallaahi. Maali garuu nuti? Kanaafuu hordoftoota kiyyaan isinitti dhiyeessuu hin barbaanne, Rabbii jaa bakka jirtanii sagalee walii haa taanu. Kolfinee taphannee deemnee nu argitan malee, wallaahi laazim gubata qabna. Gubata qabna, keessi keenya gubataadha. Ani hin dandeenye, wallaahi hin dandeenye. Maaliif akka taane hin dandeenye, maaliif akka waa badii maalii qabna garuu hin beekne, wallaahi laazim. Kanaaf Oromoo kiyyaa, isinitti illee hin dheeressu. Bakka jirtanii, fakkeenyaaf warri YouTubeii hordofu, TikTok nama tokko tokko ilaaluu hin danda'u, warri TikTok ilaaluu YouTubeii dalaguu hin danda'u, tokko tokkochitu bakkuma jiranii sagalee walii haa taanu, wal cinaa haa dhaabbannu, wal haa jajjabeessinu isiniin jira. Waan biraa miti Oromootiyya. Jirtanitti sagalee walii haa taanu, wal cinaa haa dhaabbannu. Uummata Walloo dhumaa jira. Wallaahi dhumaa jiran. Akkasii bakkuma jirtanitti Oromootiyya, nagaan kee isin haa ga'u isiniin jecha, jajjabaadhaa, uf jajjabeessaa. Carraa keenyaa Rabbi kana nuuf godhe alhamdulillah jennee osoo fudhannu, sagalee waliif haa taanu. Wanti nu goonu hin jiru, Rabbii keenya haa kadhannu. Rabbiin malee nama tokko hin qabnu nuti. Akkasii Oromootiyya. Salaamu alaikum.